hello bile wagii kam jirtu fayyaa ragaa keessanii nagaa kooti galta waaqayyo manni kee keessa xilaatiin qabu xilaatiin qabdu mo'aasin qabdu mana rabaa deemtee nafna eywa ያንቺ የኔ አይሆንም ገባሽ የኔ ደግሞ ያንቺ ከንከን ጎንተው ጎሞ አንከን ተው አረማና ባብሮ ጎደቹ ድፌ ስላላ አይ ቢደንቶ ሸድፈተን ዋምራጆቹ ትግሬ ቢደንት ቆነ ላቆረ ኮታ ወር ቢደና ወጣ ወሬ ሳሙ ገጋሪ ኮታ ለቢደን ያዳስ እንጀራ ቡኮስ ኛኔ ማማ ደደቡስ ጽዳቴ ደቡስ ቶሽቹ ስወላለ ሚጨቹ ስፈቹ ስወላለ መነሞ በረፈቹ ወላለንስ mana nama waan ta'eef xiqqoo giraa nama gabba'a malee amma immoo maalan godhadha beektu soorsaadhaan qoricha qotaafan ofii koo annabaa biroo godhadheen annabaa biroo nama raree san barbaade ati nyaadhu biddeen duwwaan jedhan shiroo dhamati nyaadhu jedhan ani dhadhaadhaan annabaa biroo godhadha ati nyaadhu duwwaa kee akkatti nama raree anaanin jedhan gaza soorsaa keessan nama raacha dhufaa jiraachuudha. Kata mummuree maalan godhaa seetanii biraankii yoo shedhe biraankiin godha yoo dandeenaa aare misaa saatiiti waan ta'eef yoo misaa kanarratti naaf aare nan aarsa barbaree mootti baay'isee hin jaalladhusi jechuun hin jaalladhu osoo hin taane nagubasi nageenyi gooftaa yesuus ni hawayetu nagaa hin irraanfanne baga jiraattan anis ni jira obboleettiin keessan biddeen kana iddoo hunda isaatti hin dibu maaliif beektu dhadhaa kana wala kuba kana bichaan kukkute mummuree saayinarra kaayee isinitti agarsiisaa jechuudha haala isaa yeroo dhufee waan soorsaa godha maaliif on baay'eetti dibee anis baay'ee nyaadhu lammanni immoo hin barbaachisu innis isaa waan biraa qopheessee hin jira waan ta'eef mee kana nyaadhaanii shiroo nyaadhatti shiroon kan dhiiraatiin jedha kan akka dhiiraati moo shiroo kan dhiiraati argaa kee tigisteera bareeddu safee dhiirra immoo beekumaan kaa'e qodaa dhabee isinitti fakkaate beekuma nasirra kaa'e walitti deebinamee mummure kun akkuma isin jedhe mummureen ka'e walakkaa isaatti akkatti kirkimee baasee beekaadhuma kun immoo abukaadoo qaara lanqaxaa fakkeessee beekaarra godhe hin beektu abukaadoodha kuni yaa'u qaaraa lanqaxaa kanatti biddeen duwwaa nyaattanii hin beektanii biyya keessanitti nyaattanii beektu qaaraa yeroo warri keenya biddeen irra kanatti nuu ka'an yookiin immoo biddeen hin furdisanii asitti annabaa biroo jedhame malee biyya keenyatti kun ikkoo caabataa jedhama baazaa weettan isin biddeen lamaan walitti dachaase tosheeqee jechuudha kan ammoo gimmaashuu akkumatti kaa'e beekuma yoo dhufe ammaan biraan keessa godha kanaan beekaan akkana godha jechuudha kana kun immoo kan itti haa taa'u koottaa mee warra kajeeltanii isiniin jedha koottaa dhugaan bareeddu yaa hun bareedu hoom jettu miti isinii immoo waan qabdu malee na arrabsu malee gooshaan waan lagarchee weettan kan akkanatti kirkimee kaabate biddeen maali beektu gara duwwaa fi gara narkaa dheerate kuni inni rakaa kuni kumitta isinitti agarsiisa isinitti agarsiisa jala kuni dursanitti naqee jechuudha kan gubbaa kana tarii warri hin beekne jiraachuu dandeessu isatti naqee keerraa fuudheen kan ammoo itti naqe bukooma kanarratti ilma rakka jirutti isa kan ammoo gaditti gombisee jechuudha biddeen kana kanaafu kana fakkaataa jechuudha laala biddeen mana dheeratu biddeen kiikoo mana dheeratu wayini yaada quufee akkana binaan hin taphadhu dhugaa kiristoos innaan achi jiru baay'een kajeelaa ba'e lamaaniin nyaa'u isin hin jaalladha kunoo qaaraa lanqaxaa fakkeessee abukaadoo firee tokkorra godhee hin jira kunoo koottaa isin jedha annabaa biroo jedhan asitti biyya keenyatti maal jedhama caabita amma nan dawwalee finkee garuu nan dhufaa jedhe misaa dhaabee in laalla yoo nan dhufu baate immoo kanuma isinii gaddisa biraan kini nafaa jechuudha isinan jaalladha nagaan turaa